Lafti barii buutee baale keessa yaana. Lafti barii buutee baale keessa yaana. Kunoo daamaan buulaa laal gurbaa yabsaana. Washaan gadi dhoosee baale keessa karaan. Kottaatti daawwaddaa roobe jira garaan. Kophaa kiyyaa miti keessummoota waliin roobiyyoo wal ishee lafti fuute barii. Walloo fi qabisee jimmaaf shawaan sani sadansoota gahe ilaale karrayyuun. Saba koo Oromoo ganda beekaa fayyuu wallaggaaf boorana iluu fi karrayyuun. Lafti kun hooganna harargee fi arsii baaliyyoo qubanna. Waa'ee biyyaaf biyyoo wajjin dubbanna. Har'a roobee jira magaalaa guddittii Oromiyaa baale lukaan keessa deema daamaa koo sakaalee. Guutuu waliin gahe lafa biyyoo baale nan namaa gadi nama sammuu daare. Baajjii dagaaggaadha na ariifachiisu keessummaan baay'attuuf barnan saalfachiisu. Islaam kiristaanaan cooma walii qalee warra kalee biyyaaf biyyoo teenna fale. Sobaaf bakka laatan dubbii dhugaa malee. Irroowwan kinni sakarreen akka soonsaa. Hin dhokatu seenaa yoomillee nuumuunsa warra sabaaf dawaa warra diinaaf qorsaa. Horoboo qaga hin caqase obsaan ariitiif jirjiraan seenne gadi hin teenne. Mee gadi naalaa fi sirlaan tarkaanfadha yaadda dilee heenne. Didaajaaf orgore caffaa roobii dossaan ofiinsi dubbisa dhugaan gaafa goobee. Odaa roobeen heenne tan ollaallee balaa bareedina uumaa lafan namaan mara. Biyya qananiitu gammachuuf jaalala jaarsa jaarsa hin jenne dhiiraa fi shamara. Hayyoota gayitota wirtuu lafee duudaa tahun. Biyya nuu ijaaran sabaaf sablammoonni achitti daraaran acham nagaa jirtu xiqqaa guddaa maraan. Roobni dachii diigee deebisa dhoorgus karaan qalbiin na hin ooltu bakka yaada garaan. Sinaana haydaroota almuuxulluu shananii. Miidhagduu badhaatuun waa hundaan qaranii bunaaf ganna misaa kanaaf si hawwanii. Ganama hin rafu yoo bareede shaalloon. Hindeessa biqilcha abba kan zaalloo nama waamee bira darba yoo fagaates naannoo malii ofii salphaan holqa soofu marii lafa aadaa seenaa kottutti wal bariin. Qulqulluu taliila keessa yaa'a bishaan waan nama hawwatu laaltu bitaa mirgaan. Raajii akkaan jabaa akka urjiif di'aa badhaasa rabbiitti maaltu jira idaan. Faranjiin daawwata fagoo dhufee didaa osoo nun gaafatin mallaqa nuu fida. Kunuunsaa jabeessaa iddoo hambaaf seenaa dhalarraa dhalatti akka darbu seenaa. Yusuufii obirraa Mammudoof gaarraa. Mee gaddaa hamiidaa guddicha olgoraa hayyooma goyyoomaan ganda namaa tolan. Warra sidiifanne shanoo irra bulan aannan si obaasu cooma namaa muran. Jedhaati eebbisaa ammas umrii tura. Walashee damboobaa kabiiraa fi shayyan akkam nagaa jirtu bada ilmaan ayyaa. Asan bareeda hiisuu odaa gahee gooroo. Gurbaa gadi bahii maal galee dabooroo. Lafa tabbaaf gaara dhoosee dhufe daamaa garmaamsisee gurfaa sursufee baddaa maaltu ar'ee nutti waa qubee beeka kaayaa dadhe isaattu taraartanii gurfuu facaasuu fi qofa tursiiftanii beela mancaasuu fi ciimoo fi alaadeen shawwadee onogoree bishaan hurseeyaa sandaaqoon katolee dhirii gadi hin daayitu ijoollee quxalee bal'oon guutee olgorra shalalliin kootu korjoon guuttee daawwatina waliin kokke bal'oon guuttee kootu korjoon qarsaa daawwatina waliin. Abbayyii fi odaa ganda abii bikiraa gajee fi gibbannaa waadaa lamaan jira. Imala hin tumarree nafin na bira akee karaa muudaa hojjaan dhoosee jira. Gaaddisa guddaa hin dhistaaf gaattiraa sanuma irraanuu wayidaa isaa diriidha. Baaqalaa qamadii fi garmuun achitti biqila. Shalaliif boqojii gandi sheekuu baqoo hafuura baafannaa lafti dhufnes fagoo. Dhaddacha daaree jalateen nama qoo. Dhaddacha daaree tokkicha naa falatee. Ankeessan beekuu magaalaa naa maratee jechuun yeroo sirban bara durii keessaa goofaree agarsiisa warri dargaggeessaa dahee fidaa bahee gubbarra naanna'ee imalli dheeratus daamaa kuuda dahee uumaa rabbi uume laalee kophaa koo haasa'e bu'uun na rakkisuus lafti tabbaaf gaara weemma daraaf qubsaan lukaan bu'ee laala gurraachuu fi keekuu ogeessituu maraa absuudaa fi naarii tooshineewwan gaaraa baay'ee xoorannitti haaman dimbilaala ajajaa malitti naannoo na urgaay. Gamoorri baddaadha tallaga qeeraraa jiddaa Oromiyaa jiddoo amallamaa Oromiyaan dhiyeessin arginii balaan. Ammeen dii hin guune badhaatu waa maraa yoo adoo gurguree hundumaa araaraan. Horaati dagaagaa xiqqaa guddaa maraan yoo rabbi irraa taate walee dachaanaa bakka jirtanitti hundinuu amaanaa horaa bulaa deebanaa jedhanii coo amaan.